Hindabarsin dhaga'i. Siif akka azmaarii kana sirra lallabu malee maraataa miti kan suusi dubbii qabu. Ogbarruu saba kanaa fi tumsee qooda koobayaaf miira keessan dubbadhee lammiif sagalee ta'aaf gaafa siif walalleessu miira keef jecha laate ati sheer kooppiliinkii foolommaaf si jabaate. Akka waan fooloof sheerii gibira itti gabbartu erga sheeriif riipoostii itti dhiisaa dabartu hayyee anis dhiiseera. Maaliif waan bu'aan qabnee fi qubni kun haduudha. Kanaafuu natti hafu walaloon kana booda. Silaa gaafa maxxansuusi nama hunda biran geessu maarree bu'aa maaliitii fi kan walaloo barreessu. Jedhee walaloo dhiisee guddaaf xiqqaa arrabsee gaafa anis jilbiifadhee akka re'ee hobomse. Booda na taajjabuurraa hogguu adabaa bayu amma fooloo na godhi. Walaloo koo kanaan akka feemesii ta'u. Akkasii wayyuu maarree. Bagan sirraa dhaladhe arsii arsoomni qorsaa of ta'u biyyaaf ta'a si ta'uun koo na boonsa. Arsii kan dhafa tolu warra aadaaf adabaa nama hubatee ilaaleef arsoomni bifa qaba. Deettuun qanafaa qabdii haftuun immoo goodayyaa fagoo laalanii beeku bantittii koomee qayyaa laalan irraa mul'ata halluun eenyummaa sabaa kanaafuu sirri ilaali arsoomni bifa qaba. Simboo jashii keessaan oromummaan mul'attu taatee addunyaa gubbatti suuraan yoo guddattu kunoo lookoowwan arsii bifaan ishetti baatee akka jabbii gadamsaa arrawwan lookoo taatee quxuba uumaa addaa simboo nyaarri kuulame sororoo leemman baddaa tuuttoo yuumni tuulame bareedduu rabbiin kuule fiixaa aayyoo guddattu tamartiin onkuruure laancaa fagoo mul'attu akkas jedhanii faarsu. Leexaan bareeda durbaa jomoree torba marte leensaan mataa shurubbaa bareeddee qubatarte kululee maree looyuu fi morma jalaa rarra'ee laphee isiirra ooluu fi callee ta'uu dharra'e jedhee faarsa weellisaan sagalee isaa ol qabee bareenni qalbii raasee gaafa waan ta'u dhabe. Ni yaadattaa laata? Waa'ee keessi caalaa namni beeku ana lamuu naman taatu gaaf naan jette sana. Gaaf arraba laafaan lafee koo cabsite gaaf anuuqqannaan du'a koo labsite lubbuudhaan hin turtus ni maraatta naan jechuu keessanoo ni yaadattaa laata? Atiin gaaf huqqadhee du'aan na moggaaste gabbachuu koo har'amee akkamiin laalte? Osoo kufte jettuu gatantaree ka'ee osoo du'e jettuu du'a jalaa ba'ee dhukkubbii kaleessaa irraa dandamadhee fayyee nama ta'ee yoo laaltu dhaabbadhee hadha hoo maal jetta? Ilaamee boruufuu dhagayi. Furdaan ni qallata, qallaan ni gabbata, kan qabus ni dhabaa dhabee immoon argata. Kanaafuu dhagayi waan beeku siif hima arrabarra keettee hin madaalin nama. Ebalu beekaadha dubbiin jalaan ba'u abalu doofaadha abaluun hin gayu. Ebalu fayyaadha abalu maraata abalu miskiina abalu qabaata. Osoo jettu kunoo quba nama qabdee namaaf maqaa baasaa ofii maqaa dhabdee warri du'aaf laattee sibiraa fagaate atachuma jirta hadhas soodduu taate. Baraan barruu horani. Bara galgalli milkii bariin quufa farrisu gaafa samiin yandisee ooruun sanyii mirgisu bara arfaasaa waamee ganni jalaa awwaatu bara birraan kabajaan aangoosaa bonaaf laatu bara bonaa fi gannis uumaadhaaf ajajamu bara laafaa fi jabaan walqixa kabajamu gaafa quufa akeekee samiin rooba yandisu bara dachiin waan darban dachaadhaan ol deebisu firaafsin biraan nyaachuuf dafqaan facaafatanii bara san oomishanii boruuf ol kaayatanii bara hormaata eegan baraan walii galanii bara san mammaakama baraan barruu horanii bara tabbatti kufan bara baasoodhaan bayan bara halkan deemanii bariisaa galma gayanii dhugaadha bara akkasii baraan barruu horanii bara san rakkoon qabu bara dabru dabarsuun jalaa gadi jedhanii bara dabruu didahoo bara fokkuu burree bara dabreen garagaraa bara akkasii eessa dhaqu rakkoo jalaa garan maqu duraan bara furguggee gachiisanii dabarsu barana gadi ciisnaan biyyoo sitta guggisu mataa gadi qabattus mataa gubbas si ba'u kanaafuu hin sobamini mammaaksi bara dabree barana sirriin ta'u. Obboleessoo barana ciisee kan dabre malee kan dabarteef hin garre baratuu dabraaf ciistee akka ofiin dabarre na argattee galatoon. Wanna dagattee jira. Ani beekaadha jetta garuu waa'ee kee hin beektu. Kaleessa keen yaadattu boruu kee hin akeektu. Qabeenyas qaba jettee afaan guuttee dubbatta siree qaalirra ciistee hirriba malee bulta.
ani abbaa aangooti eenyuufuu harka laadhu dachii tanarra hin jiru uumamni an sodaadhu beekumsaa fi qabeenyaan rakkoo koo hunda fura jettee gaafa dhaadattu wanna dagattee jira maaliidha yoo naan jette maallaqa qaba jettee ati ittiin dhaadattu siree gaariin yoo bittes hirriba garuun bittu hangamuu jabaa taate yoo qabaattes dandeettii jabaa leenca ajjeese bookeen busaa ajjeefti kanaafuu boonuun mallee atiin bookeen idditee busaan si hollachiistu atiin kofoo hidhatte injiraan hiikkachiiftu atiin tafkii baqattee siree keetirraa buutu atiin hancufa keetiin tasa fe'amtee duutu qaba jetteen dhaadatini aangoo namni si shuume beeka jettee simboonin beekaan isa si uume beekumsi saayintistiin samii torbaan hulluuqu dandeettiin alkeemistiin qorichaan waliin laaqu beekumsaa fi qabeenyi aangoon ittiin dhaadattu hunduu wabii siin ta'u gaaf du'aaf dhidhiitattu galatu arrabaa fi gatii isaa hamma beekumsa isaa namni waa hubataa hamma sammuun yaade arrabni dubbataa bilchina yaadaatiin namni madaalamaa waan afaanii bayuun qalbiin safaramaa wanna qalbiin yaadan arrabaan dubbatu arrabaan ulfaatan arrabaan salphatu arrabaan abaaranii arrabaan eebbisanii arrabaan faarsanii arrabaan salphisanii arrabaan muranii murtii haqaa labsu arrabaan sobanii haqa karaa maqsu mi'aayaa fadhaawas arrabaan dhandhamu arrabaan yakkanii badiisaaf yakkamu jibbaa fi jaalalas arrabaan ibsatu salphinnaaf kabajaas arrabaan gonfatu arrabni jiidhaa jiidhaa gubsu arrabni laafaadha laafaa lafee cabsu arrabni qajeelaan walii nama galchu nyaapha fira godhee nagaan waliin bulchu gaafa dabe immoo dubbii dabaa dhalcha ofii gola bulee abbaa ala bulcha gatii arrabaatiin diqqaan kabajamaa badii arrabaatiif mallaan kabalamaa dukkana qabri illee dura mataan bu'u gaafa guyyaan ga'es dura arrabaan du'u kanaafuu atillee uumaaf uumamaanis akka nagaa taatu gulaalii dhimbiibi dubbii sirraa baatu afaan kee banannaani waan gaarii dubbadhu yoo gaariin dubbanne afaan kee cufadhu waliigallee galata abjuu sirbii ta'e qananii cooma abjuu garaachi argeen beenne sirbii bishaan yaadaa dheebotaan biran geenne taliila itti fakkaatee dhudha'uuf bira ga'ee sirbii faana deemee meeqatu biyyaa ba'e madaasaa wal'aanachuu fi kulkula fooniif lafee dawaa barbaaduuf ba'ee hangamtu achiin hafe haalli hamilee buusee keessi isaa abdii bu'ee meeqatu rakkoo dheessuuf malkaa rakkinnaa bu'ee warri haadhaa fi abbaa hojjetee sooruuf bayu hedduun gammoojji kufee soora allaattii ta'uu qarrifaan hachaa irraa hafee inni achi ga'e kamtu sirbii dhugee gubata dheebuu ba'e kanaafuu hin sobamini dammaqi abjuu keessaa deemsi dunquqquun deemani hallayyan nama geessaa ija banadhuu deemi ija banattee deemnaan gufattee kufteen cabdu gufattee tasa kuftus karolsi qabu dhabdu biyya keetti rakkattee jiraachuun sitti ulfaatu duutee awwaalcha dhabdee soora allaattii taatu arraba jalaan baatu jabaan si jabeeffachuuf maqaa kee kaasee faarsaa salphataan si salphisuuf maqaan qabne siif baasaa nuuf jiraadhu siin jedhee dhibba si faarsee sirbu kumatu duubaan jira kan jireenya kee jibbu tokko gaarii siif hawwaa tokko hamaa kee fedha yoo kun jiraadhu jedhu kun immoo citi jedha gaarii isaaf hawwitee milkii isaaf aarsaa taatu hantuu irraa fagaatteef hamasaa jalaan baatu hammamuu gaarii taatee gaarummaa namaaf tultu fedhii rabbiin hin guunnee fi ati namaaf hin guuttu hamataan hama baree arrabni isaa qaxxisa gaarii kee hamaan faalee hammeenya si baachisa ati immoo balfa hammeenyaan baatini gaarummaa kee dagattee oduusaaf gurra laatini of duuba gara galtee yoo duubaa sitti wacces warri si duubatti hafte tasa dhaabbatteen eegin deebii deebisaaf jette deemsa kee itti fuufi hojii gaarii hojjettee fi hadha yoo dhabdes gatii gaaf tokko ni haammatta hojii keen dhiisinati barruun baraa bara sana bara faallaa bara fokkuu bara uumamni uumaan morkuu bara cubbuun walanqaaqu bara somni dachii laaqu baraqni golaggalee kijibni tulluu raasu bara hattuun loon hatee tikaaf dirre bobbaasu bara hojjetaan beela'ee hattuun quufee sooratu gaaf sangaan gangalatee harreen tulluu booratu bara qocaan barrisee bofni miilaan ejjate gaaf leenci marga dheedee gafarsi foon soorate bara faallaa qamaleen abbaa ooruu ariitu bara bofaan iddamnaan lootuunis nama feetu
bara hin ta'uun ta'ee wicirrisaa ariite adurree guddifatan bara hantuunni nyaate bara dhaltiin maseenee gaangeen dorrobee dhalu afaan kam dubbatanii barichaan walii galu jettee gaafa gaafattu kan si deebisu dhabdus gufuu baraa gufattee kuftee cinaacha cabdus galaa quufaaf gadados hundaa baratu baata kan barri madeesseefis baratu dawaa laata barri fedhu lugaamee akka fardaa nama yaaba barri fedhu ol kaasee tulluu gubbaa nama dhaaba bara barri hammaate harma garbaa hodhanii bara namaa tolte immoo arba kan baa godhanii kan barri miidhee darbesi barumatti dhufee kiisa kanaafuu cigoo baraa baratuu hiikaa dhiisa galatoomaa horaa bulaa deebana. Dhaga'i obboleessoo anoo dubbachuun dhiisu dubbiin kan koo si aarsu si gammachiisuuf jedhee waan hin qabneen sin faarsu waa'ee keessirran beeku garuu kan koon wallaalu namni hojiidhaan malee namummaan waliin caalu ta'us baay'eedha ilmi namaa waarroo ulfinnaa gatee hamma hin geenne of geessuuf hamma gayu hanqate kanaafuu of hin tuulin an dhimma kootii miti of tuultus akka gaaraa of tuuluu keetiin miti hojii keense madaala atis na gammachiisuu fi hamma hin geenne nan geessin hamma an gayu irraa immoo sharaftee nan xiqqeessin isa uumaan nuuf kenneen gonfoo jalqabaaf dhuma nama ta'uu qofaanuu wal kabajuun dirqama osoo namarraa eegduu kabajaa namaan laanne laphee boonaan tuulametti salphina akka hin baanne salphina namaa miti abbatu ofiin didaa kabajaa ati hin qabne namni eessaa sii fida kanaafu eenyummaa keetiin boonii maqaa qabduun awwaadhu kabajamuu barbaannaan namaaf kabajaa laadhu.